Jalaa goraa. Jalaa goraa. Obboleeyyan kiyya kabajamoof jaalatamoo mana haadha teennaa yatii amma dura viidiyoo gadhiifne sana agarte rabbi irraa haa jaalatu. Obboleessi keenya amma dura Awustiraaliyaa 10,000 ergee fi Na gargaartanii rabbummaa isinaa gargaaru. Qilee jalaa na baaftanii du'a jalaa na baafta adda jeennata na seessani duullee naan boo'inaa ila rabbummaan ila isinaa baadha. Gandi itti yaa'ee kunoo akkanatti gargaaraa jira. Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Mana sana akka ka'ee dhaabbatuuf muka lamaan kana qabee dhaabbatanii ture. Namni tokko sitti hirkatu kana agartanii muka lamaan kana qabee dhaabbatanii ture. Ijjiguu deema ture. Muka kun lamaa osoo jalaa fuudhame gara afoon lafa dhaa ture manni kun. Akkasitti yaa'ee ilmi namaa kun akkanatti qorqoorroo asitti diigamee jira. Inshaallah rabbi isaan irraa haa jaalatu. Asitti gad dhaabuufi deemanii akkasii du'aayii godhaa eebbisaa isiniin jedha wallaahi. Kanaan asitti ijaaramaa fi jiru inshaallah rabbi irraa haa jaalatu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Akkam jirtan ilmaan Oromoo idil addunyaa irratti argamtan hundi keessanuu. Haadha teennaa amma dura yatiimaa akkuma agartan asiin dura as dhufnee turre. Obboleessi keenya tokko Awustiraaliyaa irraa 10,000 nu kennee biraan geennee turre. Warri agartanii du'aayii gaaf sanaatti teenya nu goote arganii manni kun irra jiguu deema. Akkuma agartanii mana kana muka lama qabee dhaabataa jiraanii. As dhufnee akkasii geessinee dhufnee akkuma deemneen obboleettiin teenya takka illee Ameerikaa irraa, mucattiin teenya takka illee Araba irraa birrii 10,000 birrii 20,000 akka kennanii jechuudha. Amaanaa tana hadha biraan ga'uu dhufne. Manguddoonni biyyaa akkuma agartan yaa'anii ililfatanii uummanni illee gargaaree gargaarsa nu godhe kana irratti agartee tun birriin tun waan guddoo taatee miti. Nu deeggarsuma goone. Uummata kanallee rabbi irraa haa jaalatu. Dargaggeeyyan kanallee rabbi irraa haa jaalatu. Yatiima ofii agaree itti bayanii mana kana akkana ijaaranii fi mana irra jiguu deemu kana diiganii agartanii akkana qotanii wallaahi rabbi isinirraa haa jaalatu wanni jedhu hin jiru. Nummoo inshaa Allah rabbi aguma rabbi nuu laaffise ani immoo dildiluma ta'ee fidee gartee ergama jarri na kenna akkana dildila ta'ee fidee maallaqni kuni birrii 20,000 jechoodha. 20,000 haadha teenna kenna. Akkuma san akkasii inshaa Allah manguddoon biyyaa mee warroota kana niyyate haati teenya takka Ameerikaa jirti takka immoo biyya Arabaa jirti. Biyya Arabaa sanirra haadha teenya yatiima tana akkasii waan nyaatu dhabdee boottu bira darbuu dadhabe jettee mee isii tanaa du'aayii godhaafii jedha manguddoon. Warra waan kana raammata kanaan raammata kanaan qaabateeti jedhe raammanni seen isaanii haa dhufu. Waan seeni rabbi waamee dunyaan seen isaanii haa kennu. Ta'ala jirtu sanillee nageenyi isiillee achi teessisee as nagaan isii haa deebisu. Faatti teessan faana nagaa haa taatu. Birri keessan qadaa dhaabatu. Wasalli. Gammadaa isin. Itti jigee kunoo itti daa'imman harkan jala ana amma haadha. Haadha mucaa kiyyaa ka du'ee san. Ka du'e. Haadhaan. Kana ka gootan kana ka kana huje waaqa. Akkasuma warra achiisanillee haa gargaaru isinii deemaa. Rabbi isin haa gargaaru. Tolchuu kanaan rabbi isin haa qaabatu. Guyyaa hammeenna rabbi addaan isin haa baasu. Guyyaa nagaa rabbi keessa isin haa deemsisu. Hiddi keessan gadaa dhaabatu. Ilmi keessan gadaa dhaabatu. Allahumma salli. Guddina rabbi isin haa gargaaru. Rabbi isin haa milkeessu. Karaa keessa karaa milkii karaa qajeelaa haa ta'u. Rabbi warra kana kennellee waan kana caalaa isaanii haa kennu. Waan nama warra mana ijaarrataa waan warra milkii warra mana kana irratti darajaa guddaa argatu rabbi haa godhu. Waan gargaarsa isaanii isaan gargaaran kanallee rabbi warra irraallee haa jaalatu. Waaqa kana maraa hojii ta'utu rabbuma sababa namni sababama. Sababa namni. Waan muluu gargaaree bakka. Rabbi dalaga rabbuma dalaga. Dalagaa rabbuma dalaga. Rabbi sababaa. Rabbi achi hin jiru homaa kan rabbiin ga'annaa tolu. Ulfaadha. Guddadha. Guddadha. Adda kunoo kan innaan irraa du'ee keessa badee miicamee gandi kiyya ollaan kiyya na waliin hirmaatee kan dhuddootiin kan nyaataatiin kan hundaanuu na gargaare. Isinillee rabbi irra jasaa kana ilmaanis intalaanis waan ija isaa kana isin haa deebisu. Amma achi innillee obboleessi kiyyaaf obboleettiin tiyya tun na qaabattee hin dhaabadhaa. Anillee boruu hin du'aa jettee naa yaaddeeti naa fiddanii jettan kana isiillee Rabbi finna isiitiif urgeessanitti ammallee carraa guddaa wayii Rabbi isii haa baasu. Carraa guddaa wayii Rabbi isii haa baasu. Obboleessa kiyya kana qaabate kanallee Rabbi toltu isa haa qaabate. Amma xiyyaara Rabbi isa haa qaabate. Walla amma isinillee narra dhaabattanii isinirraanillee nu dhuftanii isinillee karama baatanii Rabbi jasaa kana isinii haa kanfalu. Hin rakkatina, ilmoon teessan hin rakkatina, karaa baatan goommaan keessan nagaa, baay'ee nagaa oolchi isin haa galchu, na gammachiiftanii gammada. Amma itti naa ililfadhaa, isaan lamaan himee itti naa tufa du'aa naa godha. Abbaa fi isaanii mee amma du'aa naa godha. Itti naa tufa ammallee naan genne keessaanii. Hin genne ammallee naa eebbisaanii. Mee naa eebbisa. Jaree Rabbi isinii haa ta'u. Mirga Rabbi isin haa dhaabu. Guyyaa ilmi namaa salphate salphina keessa Rabbi isin haa baasu. Guddinni isin hin dhiisin. Guddadha. Waan isin haa kennu. Rabbi isin haa kennu. Gammada. Hiyyeessa dadhabaa. Abbaa qabne kunni gootanii Rabbi tolchu isin haa qaabu. Waamee Rabbi tolchu isin haa kennu. Isin haa kennu. Isin haa kennu. Amiin. Allahumma salli. Allahumma salli ala. Amma mucaan fixee jira. Amma waan isaan jedhan kana Rabbi itti haa guutu. Amiin amiin amiin. Rabbi bakka naa baasu. Amiin amiin. Isinitti yaatanillee keerriin isinitti haa yaatu. Keerriin isinitti haa yaatu. Baatu isin haa baasu. Taatu isin haa taasisu. Rabbiin kan nama ajjeesu san illee kan fudhatu san illee ni bullee jabeennaaf hin hafne laalamee irraa eega fudhate illee kun namni waa hundaanuu beekanii laalanii akkana ba'uun kun dhugaa Rabbiitiin gammachuu Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isin haa gammachiisu. Ribbaa gad dhaabdanii ribbaan ilmaan talaa gad isinii haa dhaabu. Gad isinii haa dhaaba. Gad isinii haa dhaaba. Rabbi akkuma yaatan kana balbala battala teessanii keerriin haa yaatu. Keerriin haa baatu. Keerriin haa baatu. Rabbiin akkuma nu dhufnee gammanne kana maaliif fagoo nutti himne kalee mucaa ijoo nutti hime. Kanaafuu dhaga'ame haa taatu biyyaa waliinuu isin waliinuu gammachuufuu hin yaa'anii ammallee ima jirti. Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isin haa gammachiisu. Gooftaan isin haa gammachiisu. Akkuma nu gammanne kana maatii waatiin isin haa gammachiisu. Battalaa balbala Rabbi maatii waatii keessan keessa isin haa kaa'u. As yaatan isin Rabbi isin wanti hin tolle wanti ilmaan talaan tolle hadhaan martii isin keessaa haa baatu. Hadhaan martii isin keessaa haa baatu. Rabbi gammachuu kana gammachuu haa godhu. Gammachuu kun gammachuu haa ta'u. Isin gammannee gammada. Bira dhaabattanii Rabbi isin bira haa dhaabatu. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Allahu akbar. Ittaansee anis kan jechuu barbaadu guyyaa har'aa kanaan nu ga'ee Rabbii guyyaa har'aa kanaan nu ga'ee abdiillee dildila waan kanaa godhee anas nama isaan ol argee hojii isaa kana waan inni hojii beekamtii isaa argee fuudhee qe'ee kana fide Rabbii kana galanni haa ga'u jedha. Ittaansee ammoo zamana durii Jibriil itti ergee Rabbiin Nabi Muhammaditti rahmanni isaan irra haa jiraatu jaannata seenii jedhaniin jaannata wayita seenan miila takka dursitee dubartii wayii seenuu kaate yoo tana maali dubartii ana firristee jaannata akkanatti seentu jennaan dubartii yeroo addunyaa irra jiru yataama ladda dhaabadhee nama gaaddisni harka jige yataama nama abbaa manaa irraa du'e jechuun gaaddisatu harka jige lafatutti dukkanaa'e malallee hin qaban ofii mala malatan Rabbiin sababaa godheeti dubartii akkasi gargaarte maal godhe Nabi Muhammadiin dursisiisee jaannata seensuuf yaalii geessise. Akkuma sani homaallee hin jennuunu irra caalaan ka Rabbiitii kawaasinii godhu abdii dildila ta'ee waan kana haqa ummata akkana geessee fi warroota alaa akkana niyyatan dhiiraa dubartiidhaan Rabbiin jazaa kana jazaa sanii oliitiin Rabbi isin haa shuumu Rabbi jazaa kana isin haa kafalu. Isin nama keessan hin dhabne boru ittiin milkaa addunyaa wallaahi eenyuu irra hin jiraatu dhiisanii biraa deemanii hunduu hanguma xaaqaa takkaan gubbaa kanaa deemnuuf sochoonee ni dalanna ni nyaanna jenna malee guyyaa gaafa tikkeettiin nutti ba'ee gubbanaa deemnu wallaahi hin beennu waan ta'eef Rabbiin yaadaa muraada keessan biyya jirtanitti aalii keessan hunda Rabbi isin haa guutu. Rabbi tabba isin haa ceesisu. Waan yaaddan hunda Rabbi isin haa ga'u. Wallaahi namarra dhooftee hin kennatan duniyaa ka fooqii meeqa ijaareeyyuu hin kennatu. Nama dhukkubsata Rabbii qabaatedha. Nama boru siinqee wayiin ugur deemuu barbaada. Doonii wayii yaabbannee irra jirra. Dooniitu halkanii guyyaan fuutee waliin nu kennaatti. Wallaahi gaafa dhaabbadhuun isaa nama dhufte ammoo hin dhaabbatanin. Dhaabbadhu jennaan ammoo deemte. Hojii kan kee har'a raawwatte kanaan ammoo boru wal geetta. Boru ammoo gaafa kophaa kan kee ganda san geette ka eenyu si bira hin jirre haati tante qabeenyi kan kee jaartiin tante ijoolleen tante ta ati jaalattu marti si bira hin jirre gaafa dukkanni akkasin nama qabdu sani wallaahi rabbiin waan ati niyyatte kana abdii fi warroota waan kana sadaqates rabbiin ibsaa isaanii haa taasisu. Mucuca takka malee rabbiin saraaxa jedhan wannaa fardaa caalaa qal'atti jedhan mullaacii yookaan limmoo caalaa qal'atti jedhan mucuca kana nama rabbi laaffiseetitu irra darba mucuca kana rabbi isin haa dabarsu rabbi isin haa dabarsu. Kanaafi ulfaadhaa galatoomaadhaa in darbiti duniyaan bakka sadii duniyaa sadi keessaa tan tenteeti jedhamtu wallaahi takka ta nyaattee ta alanchaa afaanii qabdu iyyuu miti ta gadi tartee herregi. Lammataan ammoo maal jedhan duniyaa keessaa ta ati sadaqattedha ta ol siiteettee boru yoo rabbiin si qabee ganda qabaa san geette tabba si baasuun. Sadaffaan maal ta uffattee ofirraa qabdu iyyuu miti mulqattee gaafa lafa dhiistee lixxutu jira. Ta uffattee fixxedha duniyaa keessaa sadii tanniin ta ilmi namaa qabu hunduu ijaarree ol tuulleefillee bu'aa hin qabu. Kanaaf rabbi jazaa isinii haa deebisu ulfaadhaa jedhaa maqaa rabbii olaaneetiin dursa galata galfannee alhamdulillah jedhee itti aansee ammoo maqaa toltuu maaltii miidiyaatiin abdii fi maaltii miidiyaallee baay'ee galatoomfannaa ulfaadhaa isiniin jedha galatooma. Wala garraa rabbi isin haa gargaaru inshaallah jala.